Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya roobii eebila 21 bara 2021 stuudiyoo keenyas magaalaa Naayiroobii jirurra sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala kana qabannee dhiyaanneerra. Abokaatoon Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa maamiloota isaanii waliin wal arguu dhorkamnee jedhu. Haala qabatamaa keessa jiran mariisinnee raawwannee kallattii seenaatiin mirga isaanii gaafachuuf hin dandeenye. Ogeeyyiin fayyaa dubartoota naannoo Tigraayitti loltootaan gudeedaman yaalaa jiran rakkoo xiinsammuuf saaxilamuu dubbatu. Ogummaa kana keessa yeroon itti dabarse xiqqaa miti. Miidhamni agarree hin beekne yoo nutti dhufu akka malee sammuu nu miidha. Waan hunda garaatti qabanneetuma naannofna. Oduu gaggabaaboo fi odeessaalee biraallee harkaan qabaa aan beekaa Toomaati. Haga xumuraattiin waliin yeroo gaarii. Abokaatoon qondaalota adda bilisummaa Oromoo Lammii Beenyaaf Daawit Abdataa maamiloota keenya akka hin argine dhorkamne jedhan. Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa jecha Hacaaluu Hundeessaa hordofee adoolessaa 4 bara 2012 kaa'idhaman yoo ta'u jeequmsa kakaasuu fi yakkoota shororkeessummaan wal qabataniin himataman. Manni murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha muddee 14 bara 2013 ooleen wabii birrii 20,000 akka gadhiifaman murteessus sababa poolisiin gadi dhiisuu dideef ji'oota 4 darbaniif mana hidhaa akka jiran abokaatoon isaanii obbo Boonaa Yaazoo BBCtti himaniiru. Wayita ammaa dhimmi isaanii mana murtii waliigalaa federaalaan ilaalamaa jiraachuu himan obbo Boonaan guyyaa beellamaa qofa pilaazmaan wal argaa jirraa jedhu. Kan isaan qabamanii turan kanaan dura adoolessa 4 ture bara 2012. Adoolessa 4 2002 irraa kaasee haga onkololeessa bara 2013 haga himanni irratti dhiyaatutti guutumatti walqunnamuu hin dandeenye ture. Kana booda erga himanni irratti dhiyaatee sadaasa keessa mana sirreessaa daalatti argamutti erga darbanii yeroo ji'a takka hin caalle wal argaa wal dubbisaa turre. Guyyaa erga manni murtii erga wabii eegee fi seera kabajanii raawwatanii daddacha hordofaa osuma jiranuu daddacharraa guyyaa daddacha hordofaa jiranitti guyyaa qabamanii irraa kaasee ammas carraa isaan itti dubbisuu hin arganne. Maaliif iddoo itti hidhamanitti sirrees beeksiseeras maatiisaas jara kana quunnamuuf carraa hin arganne ture. Adeemsa yeroo dheeraa booda kan uffata jara poolisii aanaa Hawaas jiraachuu isaanii beeknee guyyaa muraasaaf erga achitti dubbisuu jalqabne immoo gara buufata magaalaa Mojootitti darbuu isaanii kan dhageenye deemne. Gaafa achi deemuu isaanii dhageenyu qaama ilaallatu. Poolisii wajjira poolisii dubbisee abukaatota beeksiseera isaan haasofsiisa jedhee akkan eeyyamamne natti himan. Sababni isaan guyyaa sanitti naa ta'an qaama biraatitu adaraadhaan nutti kenne waan ta'eef eeyyamuu hin dandeenyu deemi kan jedhu ture. Hin deeme guyyaa sanatti. Amma firoottan ni gaafatu halaalaa nyaata inni dhiyeessuu fi nagaa gaafatanii hin deemu. Akka seerri jedhutti isaan keenye haasofsiisnee mariisisnee deemu garuu nuuf hin eeyyamu. Isaan abbaa gadaatitti akka dhiyaatan kan jedhaman. Abbaa gadaatitti pilaasmadhaan dhaddacha mana murtii federaalaa wajjiniin wal quunnamaan carraan ijaan arguu hin argama barnu yamma bira geenye qaaman wal arguu hin argama. Garuu dhimma ijoo komiin irratti dhiyaate kanarratti waliin mari'annee haala isaanii mariisisnee jechuuf akka ogeessa seeratitti isaanis akka himatamaa tokkotitti mari'achuuf kan ta'u miti suni. Akkuma manni murtii dhaddacha irratti isaan argu nuus agarra malee akka himatamaa fi abukaatotitti keenya raawwannee waliin mari'annee haala isaanii hubachuu erga guyyaa dhaddacharraa poolisiin qabee deemee saniiti aban ijattaan arganne gara. Haala qabatamaa keessa jiran mariisinnee raawwannee kallattii seenaatiin mirga isaanii gaafachuuf hin dandeenye. Guyyaa kaleessaa himatamtoonni lamaan Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa mana murtiitti akka dhiyaatan beellamni qabamee turus poolisiin osoo hin dhiyeessin hafuu obbo Boonaan BBCtti himaniiru. Caamsaa 12 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti pilaazmaan mana murtiitti akka dhiyaatan manni murtii ajajuus himan. Beellamni kaleessaa isaan dhiyaatanii waliiggannoo irratti dhiyaate irratti falmii isaanii akka goonuuf ture kan ajajame. Bu'uuruma saniin falmii taasisuuf qophoofnee dhiyaanneerra. Falmii taasisuuf immoo dhimmi kun yakka waan ta'eef warri yakka sanii himatan dhiyaachuu qabu. Isaan kan dhiyeessuu qabu akkuma beellama duraati irratti dhiyeessan abbaa alangaatii fi poolisii ture. Abbaan alangaa dhiyaatee poolisii ijoollee kana dhiyeessinee ture. Ammas asirratti ijoolleen himataman Lammii fi Daawit kan jiran jira poolisii magaalaa Mojooti. Irratti akka dhiyaatan manni murtii eegisee ture. Inni dhiyeessinee kanaaf ammas kan hidhamanii jiran immoo murtii mana murtii malee iddoo manni murtii hin beeknetti kan hidhamanii jiran waan ta'eef manni murtii kun furmaata itti kennu galmee isaanii sosoosontu farqa qabatee tajaajilnee yaada dhiyeessinee turre kaleessa. Du'iniin jennee ajaja kenninee akkamiinees erginee jirraa yaada jedhu manni murtii iddoo isaa kanumaan gabaabsee. Kanaaf akka dhiyeessanii beellama gabaabatti falmii itti fufnu yoo fe'ata waliin gabaabannu kennamu yaada jedhu kaasnee turre manni murtii garuu dhimmichi bakkuma jira seetti pilaasmaan akka laalamu beellama ittaan kallattii jedhu qabate. Kana qofaas osoo hin ta'in falmii goonullee barreeffamaan akka godhamu kallattumti manni murtii galmee hundarratti jedhame waan ta'eef barreeffamaan dhiyeessaa jedhanii beellamni ittaanee beellamame qaamsaa 12tti beellamame sanii as falmii barreeffamaa galmee wal qabsiisaa yaada jedhantu jira. Kanaadha wanni ture.
Maamiloota keenya argine akkan dubbisne dhorkamne jechuun kaabokaatoon lammii beenyaaf Daawit Abdataa himatan ilaalchise poolisii magaalaa Moojoorraa deebii argachuuf yaallee itti milkoofne. Amma dabareen kan oduu gaggabaabooti. Walitti bu'iinsa naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaatti torbee darbe uumameen guyyoota muraasa keessatti namoonni 250 ol qe'ee isaanii irraa buqqa'uu waajjira ittisa balaa godinichaa hime. Buqqaatonni kunneen godinicha keessa magaalota Mahal Meedaa, Dabra Siinaa, Dabra Birhaanii fi Irgibii jedhaman qubatanii akka jiran hoogganaan waajjirichaa obbo Warqaa Lammaa Koostiree BBC'tti himaniiru. Deeggarsi adda addaa taasifamaa fi akka jirus dabaluun himan. Sudaan loltoota Itoophiyaa to'annoo jala oolchitee turte 61 gara biyyaa deebise jechuun ishee oduu sobaatee jedhan dubbi himaan ministeera Haajaa Alaa Itoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii. Loltoonni 61 Sudaan gara Itoophiyaa deebiste jechuun miidiyaaleen biyyattii gabaasan keessaa 59 qonnaan bultoota, namni 2 ammoo milishaa ta'uu himan. Dhukkubsattoota COVID-19 hospitaala Indiyaa Zaakir Huseen jedhamu keessatti yaalamaa turan keessaa yoo xiqqaate 22 sababa hanqina oksijiiniin du'an. Oksijiiniin hospitaalicha keessatti guutamaa osoo jiru taankariin cabuun gara alaatti waan dhangala'eef hanqinni mudate lubbuu namaa galaafate. Bara 2020 keessatti addunyaa irratti biyyoota du'aan nama adabuun dursaa turan 5 keessaa 4 baha jiddu galeessaa keessatti argamu jedhe Amnesty International. Iraan, Masrii, Iraaqii fi Saawud Arabiyaan adabbiiwwan du'aa addunyaa irratti raawwataman 483 keessaa 88 qooddatu jedheera gabaasichi. Pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden ajjechaa Joorji Filooyidiin poolisiin duraanii shakkame Deerik Shooven yakkamaa ta'ee argamuun Ameerikaan duula haqa mirkaneessuuf gootu keessatti tarkaanfii guddaadha jedhan. Hojichi xumurameera jennee ijarraa kaasuu hin qabnus jedhaniiru. Oduuleen isaan kanneen. Odeessa taanutti wayitan ce'u ogeeyyiin fayyaa dubartoota naannoo Tigraayitti loltootaan gudeedamanii fi miidhaan saalqunnamtii irra gahee yaalaa jiran isaanuu rakkoo xiinsammuuf saaxilamaa jiraachuu dubbatu. UN dabalatee dhaabbileen deeggarsa namoomaa garaagaraa miidhaan saalqunnamtii lola sadaasa darbe naannoo Tigraayitti uumame hordofe dubartoota naannichaa irra gahaa jiru hammaataa ta'uu himaa turan. Ogeeyyiin fayyaa dubartoota kanneen yaalaa jiran waan arganii fi dhaga'an irraa kaka'e jireenyi isaanii jeeqamuu dubbatu. Yaadataa Biraanuu dabalee isinitti hima. Ogeessonni fayyaa dubartoota miidhaan irra ga'ee of jibbanii kana booda namni na barbaadu hin jiru jechuun jeeqamanii miidhamni xiinsammuu irra ga'ee jiru yaalaa jiran lakkoofsi isaanii salphaa bakka hin taanetti isaaniin wayita gargaarutti nutis jeeqamnee jirraa jedhu. Dr. Ataakiltii Siyyuum hospitaala waliigalaa Addigiraat keessatti dubartoota miidhaan saalaa irra ga'ee deeman yaalutti jira. Dubartiin ganna 27 gadaamessa ishee keessa dhagaa mismaara, koondomii fi wantoonni biroo keessa jiraachuu yoon argu baay'een rifadhee jedha. Baasuuf yoon yaalu humna ol natti ta'e sana booda ogeessa gadameessaa waamnee baqaqsanii yaaluun keessaa ba'e. Jireenya kootti waan akkas nama naasisu argeen beeku. Dubartiin sun rakkoon fayyaa sababa kanaan irra ga'ee waan jiruuf gara Maqaleetti ergamtee hospitaala Aayidar keessatti yaalamaa jirti. Magaalota naannichatti argaman keessaa gama fayyaatiin kan Maqalee xiqqoo fooyya'aa ta'uutu himama. Dubartoonni hedduunis miidhaan saalaa irra ga'ee wiirtuu yaalii kanaaf qophaa'etti yaalamaa jiru. Muluun ammoo narsii waan dubartoonni kun keessa darban guyyaa guyyaadhaan waliin hirmaattudha. Ogummaa kana keessa yeroon itti dabarse xiqqaa miti. Miidhamni agarree hin beekne yoo nutti dhufu akka malee sammuu nu miidha. Waan hunda garaatti qabanneetuma naannofna. Maqaa fi bifa ishee dagachuu hin dandeessu. Halkanii fi guyyaa nu waliin jiru. Hanga namummaan nu jibbisiisutti geenya. Waan goonu maal akka haasofnu hin beeknu. Baay'ee miidhamnee jirra. Dubartoota hanga yoonaa hospitaala Aayidar deeman 335 ol keessaa 140 kan ta'an ulfa adda kutuudhaaf ture. Kanachi deeman. Siistar Muluun akka dubbattutti dhukkuboota biraatiifis saaxilamuun xiinsammuun isaanii miidhamee dhufuu waan agartuuf akka malee dhiphachuu himatti. Waldaan haakimoota daangaa malee akka jedhutti ammoo wiirtuuwwan fayyaa 106 keessatti qorannoo geggeesseen parsantii 70 kan ta'an akka saamamanii fi ogeessonni achi keessa hojjetanis sababa hanqina namaatii fi meeshaaleetiin sa'aatii dheeraaf hojjechuuf akka dirqaman gabaasanii turani. Kan gudeedame irra jireessaan haadholii warra lubootaa, haadholii fi dubartoota qurbaana fudhatanii jiran yoo ta'an isaan mataa gad qabatanii yoo imimmaan buusan arguun hedduu ulfaataadha. Mataan hedduu na dhukkuba, nan dhiphadha.
gammachuus hin qabu. ዝብልካ ጭንቅ ነገር እንዳ ዝኾነ ናይ ድብርት ነገር ዝኾነ ዘይምሕጓስ Ogeessonni akka jedhanitti dubartoonni gargaarsaaf isaanitti yoo deeman seenaa wal fakkaataa himatu. Loltoota Itoophiyaa fi Eertiraatu dirqiidhaan nu gudeedee jedhu. Kan of wallaalanii eenyu maal akka irratti akka raawwate hin beeknes ni jiru jedhu Dr. Ataakiltiin. Miidhaan saalaa kan irra ga'e keessaa umriin xiqqaa kan taate dubara ganna 12 irraa kaasee hanga maanguddoo ganna 89tti kunuunsaa jiraachuu fi guyyaa guyyaan waan dabaluuf sammuu koof natti ulfaateera jedha. Naannoo Tigraayitti lolli erga eegalee booda miidhaa saalaa qaqqabee ilaalchisuun dhaabbileen mirga namoomaa garaagaraa gabaasa baasuun isaanii ni yaadatama. Hoogganaan gargaarsa namoomaa UN Mark Lowcock gabaasa mana maree nageenyaatiif dhiyeessaniin miidhaan saalaa dubartoota irra ga'u akka meeshaa waraanaatti oolee jira jedhanii turani. Jimaata darbees ambaasaaddarri Ameerikaa Linda Thomas gabaasota dirqisiisanii gudeeduu hammeenyitti guutame yoon dhaga'u baay'ee jedhanii turani. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed dubartoonni gudeedamuu dabalatee yakkoonni sarbama mirgoota namoomaa Tigraay keessatti raawwachuu amananii kanneen yakka raawwatan seeraan akka itti gaafataman himuun isaanii ni yaadatama. Xumura irratti naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaatti dubartiin mucaa guddiftu ajjeeste jedhamuun hidhaan waggaa 20 itti murtaa'e ganna 5 ol erga hidhamtee booda mucaan ajjeefamte jedhamte tasaqeetti deebite. Kun akkamiin uumamuu danda'a? Ogeessa kominikeeshinii bulchiinsa manneen sirreessaa godina Shawaa Kaabaa kan naannoo Amaaraa kataan Koomaandar Dabbaba Makuriyaa ni ibsu. የእንጀራ ልጇን ገላለች ተብላ ነው መጀመሪያ mucaa guddifte ajjeesteetti jedhamuun ture kan hidhamte. Yakkichi raawwatameera kan jedhame bara 2006ttidha. Mucattii fi haati biddeenaan ishee guyyaa sanatti wal lolanii turani. Dubartiin hidhamte kunis eessumoonni ishee akka barbaadan itti himtee turte. Yeroo sanatti garuu hin dhufte homaan taatu jechuun namni ishee barbaadin turre. Erga baddee waggaa tokko turtee booda poolisiin adda azaalachiin ajjeechaadhaan shakkuun to'atee qorachuu eegale. Ragaaleen yeroo sanatti dhiyaatanis ajjeeftee mana fincaanii buusuun ooltuu kan jedhu agarsiisani. Ribraabii mana fincaaniirraas uffanni dambii mana barnootaa mucaan keewwattu argame. Manni fincaanichaa yeroo xuuxamus rifeensi dubartii argameera jedhame. Haala kanaan ragaaleen akka isheen ajjeefteetti fudhatamuun kan dhiyeeffamani. Manni murtii olaanaa Shawaa Kaabaa dubartiin kun yakkamtuu waan taateef ganna 7tti murteesseera jedhee mana hidhaatti darbe. Mucaan duuteetti jedhamte firatti deebitus dubartiin mucaa kana ajjeefte jedhamte Azaalech Beetaa ammallee hidhaa jirti. Koomaandar Dabbaba Makuriyaa sababa kun ta'eef akkasiin ibsu. Dubartiin baddeetti jedhamte Guraandhala keessa naannoo Kibbaa bakka itti badda irraa dhufu eeruun akka nu bira ga'een kan goone akka qulqullaa'uuf xalayaa gara mana murtii olaanaatti barreessuu ture. Haaluma kanaan namoonni 19 ta'an ragaa ba'anii maatiinis mucaa isaanii deebi'uu erga mirkaneeffamee booda gara abbaa alangee godinaatiif xalayaan barreeffame. Isaanis xalayaanuuf barreessaniin cubbuu malee kan hidhamte adde Azaalech Beetaa labsii 2010 namni ragaa dogoggoraan hidhamuunsaa mirkanoofnaan haal duree malee akka hiikamu isa jedhu bu'uureffachuun gadda waliin akka hiikamtu jechuun nutti erge. Ragaaleen poolisii irraa kaasee dogoggorri itti hojjetames nu harka jira. Nuti sana qabannee boordii dhiifamaa waa'ee hiikamuu ishee gaafanne. Boordichi kan nun jedhe garuu Guraandhala keessa adabamtoota dhiifamni taasifamuufii qabuuf dhiifama goonee jirra waan ta'eef ishee qofaa jennee walgahii hin teenye. Kanaafuu hanga fulbaanaatti haa eegduu nuun jedhan. Gidduutti garuu dubartiin badiishii malee adabamtee mana hidhaa keessa turtee haqnis dabaa jira. Kun baay'ee nama gaddisiisa. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo kagalgala har'aa Soongolabiin dura oduu tokkoon irra sinii buusa. Mormitoonni Chaad humni waraana biyyattii aangoo Chaadiin bulchuu ilma Idris Deebiitti dabarsee kennuunsaa murtee fudhatama hin qabnedha jedhan. Ab Idris Deebiin nama umrii ganna 68 yoo ta'u Chaadiin bulchaa erga turanii booda kaleessa adda waraanaatti riphee loltoota waliin osoo falmatanii rasaasaan rukutamanii kan lubbuu dhaban. Riphee loltoonnis yaada kana deeggaruun Chaad biyya seera gonfoon bultu miti jedhaniiru. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya kagalgala kanaa asumarratti goolabaa odeeffannoowwan dabalataaf marsariitii keenyaa fi fuula feesbuukii keenya daawwachuu dandeessu. Bor walitti deebina. Horaa bulaa.